Oromoon bakka takkaa ni hidhanne jechuunu diinaaf baaraga, diinaaf naasuudha. Haga yoom ciifnee, haga yoom taaziyaa teenya, haga yoom nama keenya awwaallineetuma zalaalam alaanalleetuma, zalaalam alaanalleetuma boonyee arraas akkatti jeessanii, arraas kana godhanii, Oromoodha qabanii hidhanii, Oromoodha miilarraa muranii, Oromoo harkarraa muranii, meeqaa harkee caccabee taa'u jira, meeqaatu ilmoo dhalchuu dadhabee taa'u jira. Haga yoom dhageenya? For how long? Think about this. For how long? Ummata lakkoofsaan sin geenye, ummata xiqqaadhaatu waan qawwee qabaniif kaleedhaa si cabse. Kalee Oromoo nafxanyaan cabsitu lakkoofsaan caaltee yookaan tooftaan caaltee osoo hin ta'in, qawwee qabaachuu, hidhachuu qofaanii nafxanyaan Oromoo cabsitee amata 130 dhiittee akka harre bitte. TPLF nama miliyoon 6tu if jaaree, if gurmeessee, hidhatee dhufee ummata Oromoodhaa ama 27 akka harretti gubbaa deemee, kan fedhe jeesee, kan fedhe saamee, biyya fi taajiroomsee, ummata Oromoodhaa hiyyoomsee akkatti hambise. Arraas as keessa teenyee yoo walii galuu hin dandeenye, maal goona irratti, karaan nu baasu kamirratti yoo walii galuu hin dandeenye, ammaas nafxanyaan lafaa kaateemma እንደዚህ ይላሉ፣ ኦሮሞ ይላሉ እኮ፣ እንደዚህ ይላሉ፣ ኦሮሚያ ማለት የለም በር ኦሮሚያ አማሪ katti laaftutti የለም የለም juu kana, afaan Oromoo Amaarri lakkii dubbatamuu qabdu kana bar dhiiga abbootii teenyaatu fide, dhiiga abbootii teenyaatu fide bar. Oromiyaan bilaashitti hin dhufne. Arra qabsoo tana galmaan gahuudhaaf, qabsoo tana bakkaan gahuudhaaf, ilmaan Oromoodhaa wanni irratti waliif galuu qaban takka qofa. Wanni irratti walii galuu qabnu takka qofa. Waa hunda yaalle, karaa hundaan tattaafanne, qabsoo karaa nagayaa, fincila karaa nagayaa, mootummaa tana keessallee seenanii gartee yoo ni jijjiira fidanii jameeti yaalame. Garuu Oromoon daranuutii kabajaa dhabaadhaa, daranuu xiqqaachaa, daranuu tuffatamaadhaa deemaadhaa jirti malee Oromoon kabajaa horachaadhaa jirtu. Kabajaa harkachaa hin jirtu. Arra bakka akka namatti mataa ol qabannee an Oromoodha jennee jiraannurraa gabbuuneeti xiqqaannee, arra namni Oromoo ifin jiru maqaa sabboonummaatiin immoo namni sabboonaan shani gala. Kalee garuu gaafa TPLF namni Oromoodhaa hawaa barate, ka xiqqishoo qabeenya qabu, ka sabboonummaan irraa mul'attu ABO galeeti boodarra yookaan hijjeefama yookaan hidhama yookaan biyya areema. Arra bakka kalee turree gad jirra, bakka gaafa TPLF turree gad jirra. Arraan tana achii gad jirra. Amantanuu amanuu baattanuu, tuffiin nuti arra keessa jirru bakka kalee dhaasanii gadi. Xiqqeenyi arra Oromoon keessa jirtu bakka gaafa TPLF jirru gad jirra arra, amantanuu amanuu baattanuu. Kanaaf furmaanni maali? Hedduun keenya walii galuu dhabuudhaan malchiisa. Paartii siyaasaadhaa ta'u waraana ijaartee deemaa jirtu walii galuu dhabuudhaan malchiisa. Yookaanis miseensa sanii ta'uu dhabuudhaan malchiisa. Oromoon akka itti yaaduu qabdu. Akki itti yaaduu qabnu, arra yoo silaa humnitummaan Oromoodhaa cimtuun takka jiraatte, obboleen kiyya, an silaa Oromoon na bittee rakkaan. Silaa Oromoon afaan Oromoodhaa dubbachaa na bitte, an I don't care. Nama kiyyaan nabitu jira, na saamee kara geessu hin qabu, qabeenyi isarraan faca'ee aalii isaa gaha. Silaa Oromoon na bitte rakkoo takka illee hin qabu. Oromoon dhugaadhaa afaan Oromoo dubbachaa, afaan Oromoodhaa guddiftee, aadaa Oromoodhaa guddisaadhaa yoo ummata cunqursite irran kaan wanni hin barbaadu sani. Arra gaafa nafxanyaan lafaa kaatee nutti gaarreeffatte, warri amata 130 nu bulche ka awwaalame, kan Mallas Zeenaawidhaa awwaalee biraa deeme, Abiy awwaalaa kaasee nurra deebisee, arraan tana nafxanyaadhaatu nama keenya irratti haqqisaadhaa jira. Arra nafxanyaadhaatu Oromiyaa keessa ijaaree nama keenya akka sirriitti bakka hundatti ajjeesee karaa gubbatti darbaadhaa jira. Kanaaf furmaanni maali? Kanaaf furmaanni maali? Dhugatti Oromoo goboon barbaaddu. Dhugatti Oromoon humna ta'uun barbaaddu. Dhugatti Oromoon waraana hin barbaaddu. Furmaanni humna tahuu qofa. Humna tahuudhaaf waraana hidhate qabaachuudha qabda. Waraana kee, waraana Oromoodhaa kasii hidhachiisu sihi Oromoodha. Anaa fi isiniitu waraana Oromiyaa guutuu keessatti irratti invest godhee jaaruu qabaasi, hi dandeenyaasi yoo walii galle. Walii galuu dhabuudhaatu akka diinni dhufaa fi dabraan nu tuffatee nu gubbatti fincaanu kan godhaa jiru. Waliin gallu, tokko ol deemu, kun gad deemu, kun karaa nagaa jiru, kun qawweedha jedha, kun lakkii mootummaa ta'uu daleynaa jedha, kun garaaf bulla jedha. Walii galuu dhabuudhaatu diina keenya amala keenya bareeditiin maan tana ምን ምን ያመጣሉ? ምን ያመጣሉ? ኦነግ ሸኔ kana balleessineeti, Oonag Shanee balleessinee san boodaan Oromoo akka barretti binnaadhachaa jiran. Amaari wanni Abiyyoo haasawaa jiru, wanni miidiyaan Amaaraa haasawaadhaa jiru, Oromoo akka barretti binnaa. Yoo Oonag Shanee kana balleessine, Oromoo akka kaletti gabbarsiifnee, ergannee, dhiinnee bulchinaadha. Pilaanni isaan deemaa jiran nuti akkana keessatti illeedha. Akkamitti humna taana jennee kophaa walitti haasawuu hin dandeenye? Akkami walitti dhufnee humna takka jaaran? Bakki rooroon qaawni nu qaawu, bakki rooroon nu galtuun hulaatana hulaatana akkamitti ofirraa cufuu dandeenyaa? Hayyoonni keenya marachuu hin dandeenye. Rakkoon guddaan kan yeroo hedduu diinatti qolaachuu qofaa miti. Nuutu dadhabaadhaa fi diinni keenya nurratti fincaanaadhaa jira. Nuu dadhaboodha. Nuutu waan takka irratti walii galuu hin dandeenye. Nuutu wal afaan deebi'ee, wal shakkee, wal nyaachaadhaa jira. Nuutu jiraa keenya tuffannee xiqqeessaadhaa jira. Nuutu jabaa keenya jabeeffachuu hin beeyne. Rakkoon bakki irraa haate asi. Amata lameen dabre kana wanni godhaa turre kana wal nu shakkisiisanii, nu idduu seenanii, warri sun shiftaadhaa jalaa dhaabbadhaadha, warri sun Shanee, Oonag Shaneedhaa jalaa beekadhaa. Amaara nu gorsa. Amaaraatu ana anumaa Oromticha kanaan warri achi lolu sun Oonag Shaneedha jamanii, shiftaa warra biyya balleessuu deemu, ati Oromoo dhugaati jalaa dhaabbadhu. Isaan sun maali? Ammaali an Amaarri na biturra yooni warri gaarii jiru kun dhufee na bite bar anaaf irra faayidaadha. Oromoodhaan na bite. Jedhu kun maqaa Oromootiin lola, Oromoodhaaf lolan, dantaa Oromoodhaa yoo nallee miidhan dantaa Oromoodhaan dabarsan. An haa miidhani, garuu dantaa Oromoodhaa hin dabarsan, dantaa Oromoodhaan kennan, qabeenya Oromoodhaa alagaan kennan, lubbuu Oromoodhaa lubbuu hunda dura aansanii eegan. Waan irratti waliin galle hedduu, adeemsa irra waliin galle hedduu qabaannus, waan irratti walii galuu qabnu irratti walii galuudha qabna. Oromoon waan irratti walii galuu qabnu, arra Oromoo hunda gaafattu, wanni miidhamaadhaa jiruuf humna dhabuudhaaf. Kanarra walii galla. Maraataa fayyaa hundamma, maaliif Oromoon tun barayyuu tuffatamti? Maaliif Oromoon tun barayyuu ajjeefamti? Maaliif dhiigni Oromoodhaa dhiiga saree hanqataa itti eeguu gaafatte? Humna hin qabnu, humna firraa dhoorkinuun hin qabnu, humna gumaa keenya baafannuun hin qabnu. Carraan keenya kadu'ees awwaallannee taaziyaa teenyee kaaneetuma du'aaf eeggachuudha. Yoo akkas taate, waa dura wal dhabnus, maaliif humna takka, humna cimtuu Oromoodhaa takka jaarachuu irratti waliin galle? Humna cimtuu Oromoo takka jaarachuu irratti maaliif waliif hin galle? Arra humniti sun ni jirti. Humna lafa jirtu, humna isiniifiin dhaabbadha jettee qeeroon halkanii guyyaatti yaadhaa jirtu, humna waraana Biltsiginnaa guyyarraa harka kennisiisaadhaa jirtu, humna mootummaan guyyarraa dubbattee irraa booyaadhaa jirtu lafaa qabna irra Oromoon. Whether you believe or not. Awwaa'ee woboodhaa miidiyaa Itoophiyaa irraa hin dhagamalee, takkaa miidiyaa isaanii dhageeffadhee hin beeku. Miidiyaa isaan qaban hin dhageeffadhu. Miidiyaa Itoophiyaa irraa hin dhageeffadhu. Akkatti mootummaan Itoophiyaadhaa react gooturraa hin dhageeffadhu. Sodaa isaa waraana kanaaf qabaniitu akkaan jara kana cinaa dhaabbadhu na godha. Dhugaa dubbachuudhaaf. Sodaa mootummaan Biltsiginnaadhaa, mootummaan OPDOdhaa jara gaara jiru, Waraana Bilisummaa Oromoodhaa kanaaf qabdu. Waraana isiin achi fiitee ooraal duwwaa as deebi'u. Ooraal waraana guutechi kutee duwwaa as deebi'u kan hin arkuutu edaanuu humna cimtuudha qabna. Nuutu qabachuu wallaale malee, nuu cinaa dhaabbachuu wallaale malee, edaa humna cimtuudha qabna. Yoo humna tana cinaa dhaabbanne, humniti tun roorroo Oromoodhaa tana ni cabsitii. Bakki irraa jiru as. Asirratti akka jara kana jibbitu, Akka waraana sii jecha bahee gaara jiru kana jibbitu psychologically sirra dalagamaadhaa jira. Ilmaan Oromoodha. Sirra dalagamaadhaa jira halkanii fi guyyaa. Diinummaa jara kanaa isin garsiisuudhaaf firri keessan nuhi firri isin ajjeesu, mootummaan siif dhaabbatte sin ajjeeftu, mootummaan siif dhaabbatte sin qaltu, mootummaan sii dhaabbatte qadhabdee akka ilmoon dhalli sin gootu, mootummaan sii dhaabbatte harkaa fi miila sirraa murtee sin xiqqeessitu. Mootummaan siif dhaabbatte barataa arraan tana yuunivarsiitii seene ka hegeree biyya tana bulchu achitti nan biftu. Mootummaan siif dhaabbatte haadha ilmoo takka qabdu duraa ajjeeftee hin boochiftu. Dhugaa kana olii himaa. Kanuuf dhaabbate, kanuuf falmaadhaa jiru, kakaleedhaas nuuf falmaadhaa ture. Kan alagaan ololaan ilmaan Oromoodhaa wal afaan deebiftee akka dura dhaabbatan godhaa turte Waraana Bilisummaa Oromoodhaati. An dhugaa isin himuudhaaf, warra biyya jiru guutuu jaarmoota siyaasaadhaa, and I don't think they will succeed anymore. They have tried their best. Of course. Laalan danda'amaayee, they have tried. They have tried too many times. Not once. Bar takkaa miti. Yeroo hedduu bar yaalanii qabsoo karaa nagaa kabar. Bar 1991 anafaadha kadhaqe. 1991 itti milkooyne, salphanneeti ari'amnee biyyarraa baane. 1991 hogganoonni keenya shawwadamanii, salphatanii, waraanni guddaan qabnu sun faca'ee, Huursoo ilmaan Oromoodhaa akka bineensatti mooraatti ijaaraniiti midhaan badaatti kennanii, Huursoo keessatti bar 1992 93 waraabessaatu bar ilmaan Oromoodhaa fuudhee nyaachaa ture. Kana beektu, nyaata contaminated ta'e, nyaata summaawaa dhukkeetti kennaniiti Huursoo keessatti. Namni beeku ni beekaa. Ilmaan Oromoodhaa garaan yaasee hogguun isaan achi ban Huursoo waraabessaa jira hedduu. Garaan hogguu nama yaasu, garaa yaasaan akka nama godhu beektan. Gaafa garaa yaasee namni gaa nama keessa gadi hin taa'u achi baamti. Osoo garaa yaasuuti gaggabee achi lafa dhahu, waraabessi dhufeetti nama jiraa fuudhee deemee nyaachaadhaa ture. That was 1992 93. Kana warri beektan ni beektan. Manni hidhaadhaa fuudhuu dadhabeeti ilmaan Oromoodhaa mooraatti ijaaranii akka beeyladaadhaa bineensaaf kennaa turan. Arra nam meeqa waraabessi fuudhee malee maaliif fuudhee kajuun turre Huursoo keessa. An Huursuun seenu. Garuu ijoolleen saayiba yaa ta'uu turre hundinuu Huursa ture hibban. Arabbi na baase. Odeessachi keessaa bo'u achiin jira, baksee hin jiraatin ni dhaga. Huursoo keessaa waraabessi ilmaan Oromoodhaa, Waraana Bilisummaa Oromoodhaa meeqa nyaatee rabbummaa naa beeku. Meeqaa dhukkubaan dhumeechitti awwaalamee nyaata sumitti kennanii rabbummaa naa beeku. Gaafas ni shawwadan. Diiliin taana keessatti osoo humna jabeeffannee namni keenya guutuu hin dammaqin, karaa nagaatiin mootummaa jaarraa jedhanii seenanii, jarri duubaan wal xaqqasaadhaa akka ashaanguliitti nutti taphatanii, hogganoonni keenya biyya irraa bahe, Waraanni Bilisummaa Oromoodhaa guddaan sun face. Waraanni guddaan sun faca'e. Hagi biyya irraa bahe Soomaaliyaa seene, haga xiqqaadha. Irra hedduun isaa ni faca'e. Irra hedduun isaa hidhameeti dhume. Irra hedduun isaa ni ajjeefame. Hangi bahee hogganoota wajjin karaa Soomaaliyaatiin gabbee hanga xiqqaadha. Gaafas shawwadamne, nun taane. Dheengadda 2018 narraa eegalee harka dhooyineeti ilmaan abbaa gadaa jennee, bilisoomnee jirraa jennee gammannee, harka dhooyinee, caffee raawwisiis suufa kaatee asirraa biyya galee hugguun dha'u, garuu wanni akka yaannee miti. Hugguun biyya dhaqu akka yaannee miti. Gabrummaan irra hamtuudha. Namni keenya rakkoo hamtuu keessa jira. Namni keenya dalagachuu hin danda'u. Waan fedhe dubbachuu hin danda'u. Gaafaan Finfinnee irraa deemu dura alaabaa huccuu aadaa uffattee deemnaan sin dhiisan. Ammallee wanni deemu jira, sanumaan nutti deebi'e. Yeroo lamadaa shawwadamne jechuudha osoo an beeku, gadaa kiyya keessatti kan an beeku. Tasan duraa kun jirtu. So ammalleedha, maaltu nu barbaachisa, maaltu nurraa hanqate waan jiru irratti walii galuu hin dandeenye. Ammallee nuu wal dura dhaabbachaadhaa jira. Nuu waliin mormaadhaa jira. Ammallee duuba akkas taatu Eenyutu diinaaf karaa bane? Eenyutu diina jalatti wal qabaadhaa jira? Xawalwaallee warra guyyaa Oromoodhaa wajjin faxaree waa'ee qabsoo Oromoodhaa dubbachaadhaa galgala biltsiginnaadhaaf riippoortii galchuutu har'aan tan Oromoo keessatti dummaate. Amma amma yeroo ammaan tanaa kana. Nama sabboonaa, nama kalee bar wajjin ture, nama kalee waa'ee Oromoodhaa wajjin qabsaa'aa turetu bar arra nu bira hin jirre. Garaadhaaf nu ganee. Warra kalee amannee rakkoo saba kanaa walitti himnee wajjin marachaa turre, wajjin hiree baa turretu bar arra garaadhaaf nu ganee bar nu bira hin jiru. Eesiiran. Jarri warri nu bituu barbaadu kun yaada irratti illee walii galuu baatan, adeemsa irratti illee walii galuu baatan, Oromoo belleessuu irratti waliif galan kana fudhaa. Tigreenis, Amaarrinis, warri biraa kan maqaa dha'uun barbaanne illeen waan biratti illee walii galuu baatan, wal dura dhaabbatan, Oromoo belleessuu irratti ugguu maqaan Oromoodhaa ka'e keessaan jira jedha. Oromoon belleessinaa hundirra walii galan. Hundi warri diina keenyaa lafti Oromoodhaatu lafa mijjooytuudha. Uummanni Oromoodhaa kun Amaarri duraanii yawwaa nu baase. Bar maqaa dhugaati. Amaarri duraanii yawwaa nu baase. የዋህ ህዝብ ነው ኦሮሞ። የዋህ ህዝብ ምንም እኮ አያውቁም jechuu bar. ምንም አያውቁም jechuu bar. Yawwaa jechuun humaan beekanii heewaanaa jechuu bar. Waa takka illee beekanii, waa takka garaan qabanii, hijaa qabachuun beekanii, hijaa kafalachuun beekanii jechuu bar. Hiika biraan qabu. Uummanni Oromoodhaa yawwaan gudan ummata hijaa kafalachuun beeyin, ummata hijaa qabachuun beeyin, ummata du'uus matuma qabateetuma boohee jiraatu. Yawwaan sun bakka isin nu baate. Gowwaan keenya maqaa faaruuse. Baay'ee bara yawwaa jechuun nama gaarii jechuudha. Nuti Oromoota nu beekanii Amaarinuu kan nama gaarii nuun ja'a. Nuti bara yawwaa hidhaa ja'a. Garuu jarri afaan isaaniitiin gowwaadha, uummanni Oromoodhaa kuni falmachuun beekanii. Silaa akkas ta'uu baanne akkuma jarri nu bituu barbaadu, Oromoo fixuudhaa fi Oromoo belleessuu irratti nurratti walii galanitti, nutilleen yoo xiqqaatte if eeguudhaaf, irraa dandamachuudhaaf maal godhu qabna waan jiru lafa kaayyenneeti irraa waraana bilisummaa Oromoo kana cinaa dhaabbannu. Bireen kiyya dhageeffadha. Amma miseensa jaarma tokkolleedhaatii miti. Amma miseensa ABO'tii miti. Miseensa KFO'dhaatii miti. Miseensa ta'uuf illee hin taa'u. Honestly speaking. Ta'uuf illee hin taa'u. Nama aangootti qalbisuutu miseensa dhaabaa ta'a. An aangoo tasuma hin barbaadu. Miseensa dhaabaan ta'u. Garuu waan hin danda'u hundaan invest godhee qabsoo Oromoodhaa gargaaruudhaaf yeroo hunda if kennaadhaa siin ture, ammaas if hin kenna, borullee hangaan jiru if hin kenna qabsoo Oromoo gargaaruudhaaf. Oromoo jabeessuudhaaf, Oromoo humneessuudhaaf kalees ijoollummarraa if hin kennaadhaa ture. Arraas if hin kennaa jira. Boruus if hin kennuudhaa ta'a. Waan hin qabuun, qabeenya kiyyaan, yaada kiyyaan if hin kennuudhaa ta'a. It's not because I'm the member of that political party. No. Garuu Oromoon karaan humneessu, karaan Oromoo jabeessu kami jedhee barbaadeetiin karaa woboodhaa kana qofa arge. Woboon Oromiyaa keessa wal gahuudha qabdi, no matter what. Oromiyaa keessa wal gahuudhaaf qeeyroon Oromoodhaa karaa bantee fi itti duuddee itti deemuudha qabdi. 1991 qawwee harka duwwaadha hiikkachaadhaa ture. Harka duwwaadha qotee bulaan keenya seenee hiikkachaadhaa ture. Arraas qeeyroon qawwee jirtu hiikkattee, qabdee huutee irraa hiikkattee woboo jaaruudha qabdi. Humna ta'uudha qabdi. Obboleessoo, duutii naftu. Duutii naftu. Ka du'a baqatuus nuu du'a. Lola seenteedhaaf lolteedhaaf hin duutu. Qawween si dhawamteedhaaf, qawwee nama dhooyteedhaaf hin duutu. Tanaan na gaafadha. Lola keessa seenteedhaaf. Xitiin asiin urtee asiin urtee huccutee achiin baatee ati naga deemta. Haga rabbiin kee ni duuta siin ju'u, haga guyyaan kee gahu mana teessus numa duuta guge. Qawwee keessa xiitiin akkas akka mixitti siraatus hin duutu. Ilmaan Oromoodhaa du'a xiqqeenyaa, du'a salphinaa, du'a qaaniidhaa, du'a himachuu illee hin dandeenye. Du'a ilmi abaluu akka du'ee hulaa duratti bar dhufanii milishaan dhawee mataa facaasee akka hin taane, du'a boontee duutu. Du'a akka dhiira dhaabbattee duutu du'uudhaaf if qopheesse. Oromoon akkas ta'uu qaba. Arra jaarmoota Oromoodhaa kagalee balaaqilaa Finfinnee teessu kanarra namni kabajaa qabu waraana bilisummaa Oromoodhaa tokko hagaaratti hafee ture kabajaa qaba. OPDOlleen namni isiin kabaju warra galee Finfinnee mana kireeffatee taa'u kanarra waraana bilisummaa Oromoo tokko hagaarii irra kabaji. Isaa sodaattiis. Kana shakkirraa ba'a. Shakkirraa ba'a. Warra qawwe maleeyyii qabsoo karaa nagaati goona jee Finfinnee tattaa'urra waraana bilisummaa Oromoo tokkootu irra kabajaa qaba. Oromotti illee isaantu irra kabajaa godha. Ilmaan Oromoodhaa bahaa dhihaan, kaabaa kibbaan, warreen waraanni bilisummaa Oromoodhaa keessan seenin. I openly declare this. Ifaa ifatti labsuu barbaada. Lafti waraanni bilisummaa Oromoodhaa keessan galin, keessan seenin, waraana bilisummaa Oromoodhaa ijaarrachuudhaaf if qopheessaa. Qabeenya keessan dhangalaasaa, dandeettii sammuudhaa qabdan dhangalaasaadhaa, yaada keessan fidaa, share godhaadhaa, ganda keessanitti waraana bilisummaa Oromoodhaa ijaarrachuudhaaf if qopheessaa. Get ready for this. Or else yookaan dhumaatii akka maleetiif if qopheessaa. Dhumaatii akka maleedhaatiif if qopheessu yookaan waraana jaarattee if dandamachiisuudhaaf, for your own safe, for your own safety, please, kana walii dhaama. Biyya keessatti takkaan dabaladha. Har'a Oromiyaa keessatti Oromoo malee sabaa sablammiin Oromiyaa keessa jirtu hundinuu yoo qawwee hidhattee mana qabaatte yakkamtuudhaa miti, ni faarfamti. Oromoon garuu Oromiyaa keessatti qawweedhaa miti, mancaadhaa fi uleelleedha manaa guuraadhaa jiran. Kun maaliif si fakkaata? Biltsiginnaan eega dhufte kana godhaa jirti OPDOn. Oromiyaa keessatti ha hidhachuun dhoorkaadhaa, ha qawween irratti haraam taate Oromoo qofa. Maata akkana? Maaliif ta'e? Do you know this? Oromiyaa keessatti hayyee biltsiginnaan teenya haa jennu, mootummaa Oromoodhaati, ilmaan abbaa gadaadhaati. Abiyyi Ahmad ilma abbaa gadaadhaati haa jennu. Hayyee, ilmi abbaa gadaadhaa Oromiyaa keessatti Oromoo qofa qawwee itti haraam godhee kaaniif maa halaal godhe? Mee naa deebisaa. Mee ifiif deebisaa. Egaa ilmi abbaa gadaadhaa warreen badhaadhina faarfattan, warreen biltsiginnaa faarsitan. Eega mootummaan kun mootummaa Oromoodhaa, mootummaa Oromoo ceesisu, mootummaa Oromoof yoo ta'e, Oromiyaa keessatti maaliif qawween Oromoo qofarratti haraam taatee warra biraa hundaaf halaal taate? Reality akkanaa kana wal dura kaa'uudhaa gaarii. Dhugaa jirtu akkanaa kana evidenceiidhaa wajjin. Evidenceiidhaa wajjin, ragaadhaa wajjin wal dura kaa'uudhaa gaariidha. Maaliif kun ta'e? Egaa mootummaan tun mootummaa teenya jenne, dabballoonni siidhaa mootummaan tun mootummaa teenya jedhanii nutti himu jirani. Wal hayyee asii ta'u dura mootummaan tun, mootummaan teenya tuni maaliif qawwee, qawweedhaa miti, mancaadhaa fi ulellee Oromotti haraam gootee warra kaan hidhachiiftii? If gaafadhaa, ilmaan Oromoodhaa biyya keessa jirtan, warreen viidiyoo kan dhageeffattan, if gaafadhaa gaafiitan. Lamada, biyya keessatti abbootiin qabeenyaa Oromoodhaa, and I don't know abbootii qabeenyaa meeqa qabdii Oromoon an beeku. Warrumaan suuqii xiqqoollee qabdan, warrumaan makiinaa takkaa fi lamallee qabdan, warrumaan wuma xiqqoo gartee ilmaaniin guddifattan suuqii qabdan. Ollaan keessan qabeenya isaa kan isin maddii qabu eeggatee keessan saamuudhaaf qophaa'aadhaa jira, qawwee manaa qaba. Yoo kiriin takka xiqqoo Oromiyaa keessa kaate ati duwwaadha jirta. Waan ilmaan keetiin eegdullee hin qabdu, waan suuquma xiqqoo qabdu, qiyyeessa xiqqoo qabdu kanaan eeggattullee hin qabdu. Ati yeroo hunda balaadhaaf saaxilamaadha jechuudha. Isii galee abbootiin qabeenya Oromiyaadha. Arra biltsiginnaa itti harka. Biltsiginnaan garuu asiin siin koflaati, duubaan nafxanyaa ollaa keetii sitti hidhachiisaadhaa jirti. Ati woboodhaas quban qabdu, ifii hidhattee waan ilmaan keetii fi qabeenya keetiin jaartii teetiin eeggattu manaan qabdu, ka ollaa keetii garuu akka keetii kasimaddii suuqii qabu qawweesaa qaataan banaadha yeroo hundaa'u. Waan as deemu hundaaf yoo uummanni Oromoo kun gabbee qaataan isaa takkaa cufamee beeku nama ollaa kee jiru. Eenyu dha'uudhaaf? Si dha'uudhaaf. Ati garuu rafaadhaa jirta. Wama hundaafuu ilmaan Oromoodhaa dhuunfattis ta'e ijaarmeyaan, qawween Amaaraaf halaal taate isin irratti haraamii miti. Qawween Amaaraa halaal taate isin irratti haraamii miti. Hidhannoon Amaaraaf halaal taate Oromoo irratti haraamii miti. Oromoonis nama. Waan kana akka gaaritti hubattanii, akka gaaritti hubattanii, waan as deemuuf if qopheessuudha qabdanii jechuun isin dhaama. Waan as deemuuf qopheessaa. You never know. Yoom dhootii Itoophiyaan biyya diigamte. Already diigamtee jirti. Itoophiyaan yaa'ii keessa galtee jirti. Masrii wajjin, South Sudaanii wajjin, North Sudaanii wajjin yaa'ii jirti. Itoophiyaan Keeniyaa wajjin waliin nagan qabdu. Itoophiyaan uummata Oromootii wajjin waliin nagan qabdu. Itoophiyaan uummata Sidaamaa, uummata Walaayitaatii wajjin walitti nagan qabdu. Itoophiyaan mootummaan biraa keessaa baateeti barbadeessuudhaaf eegalti, mootummaan Tigreedha. OPDO mootummaa tasgabbooftuudhaa miti, mootummaa anytime diigamuu dandeessu, balaan keessaa ka'uudhaa teessi mootummaa Itoophiyaatti. Mootummaa tana abdattanii if dagattanii hin taa'ina. Wanni isii dhaamu. Dargiin jabaan sunu ni kutte. Jara keenya. Dargiin jabaan sunu kutte. TPLF jabduu san ijoolleen dhagaan ariiti. Kanaafuu OPDO'n anytime anytime balaan keessaa kaatee dhoohuudhaan malchiisa. Balaa dhootu tana garuu if dandamachiisuudhaaf if dura qophaa'uudhaaf gaariidha. Balaa ka'uudhaaf teessu tana if dandamachiisuudhaaf akka dhuunfattis ta'e akka jaarmatti itti qophaa'uu gaariidha if dura. Itoophiyaa keessa mootummaan waaltawaan hin jiru amma. Mootummaa akkamtu jira? Mootummaa Feesbuukii waccu. Abiy Feesbuuk irra kataba waan hunda. Deemee footoo ka'eetii beeta mangisti gale. Yaa Rabbi, ara nagaan bulee, ara natti hin dhufneehi, ara nagaan ooleehi malee waan biyya bulchuudhaa dhugaa si maqoon qabu. Gabbee akka jiru footoo ka'ee nu garsiisaa ol deebi'e. San boodaan lubbuun asi galteeti yoom uummanni kun nan lafaa kaa, yoom waraanni bilisummaa Oromoo dhufee as qabee na fuudhaa, lubbuun asi galtee jirti. Dhugaan jirtu kana. Mootummaan hin jirtu Itoophiyaa keessa. Biyya mootummaan hin jirre, biyya wanni hundinuu walitti gannaqamuudhaaf deeman keessatti namni if dura qophaa'uudha qaba. Kana gorsiin ummata keenya biyya keessa jiruuf qabu, wanni as deema arkuu baattanis waan gaariidhaa miti Itoophiyaa keessatti. Itoophiyaa keessatti walitti bu'insa badaadhaatu deemu jira. Itoophiyaa keessatti Oromoodhaaf diina gosa hedduudhaa qophaa'ee jira. Itoophiyaan diina alaa fi keessaa qabdi. Diina yoom dhoohuudhaaf ta'an beeyne. Kanaafuu biyya akkanaa keessatti namni if qopheessuudha qaba ilmaan Oromoodhaa. Kana dirqamnee gaafa garii dirqamnee as baay'ee dubbanna. Waan garuu kana dirqamnee as baanee dubbachuu, liveiinis haraaraadha. Haraa namatti ta'a. Nuti garuu achi bira kunnee jirra, bakka gartee haraa bira kunnee jirra. Maaliif, live bira yeroo dheeraan ture, bakka haraaraadhaaf namni nama hogguu amma barte akkasi hogguu amma barte seentee share naa godhaa, maareen godhaa, attention asanii miti. Amma nuti manguddoodha, manaaf falmataa biroo faan manguddoodha. As gubbaa turree jirra. Haraaraa social mediaan qabnu garuu reality dhugaa jirtu hogguu garree uummata keenyatti nu quuqa, nu dhagama, as baanee dubbachuudha qabna. Uummataaf himuu qabna, booda akkas isheen. Kanaaf dubbanna warreen gartee lallabaa tanaa.